Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuun. Warra waa beekaa ta'e gaafadhaahi yoo isin beekaa hin taane. Yoo hin beeyne gaafadhuuti baradhu jechuudha. Kan beeyne haa barannu, ulamaa haa gaafannu, akka har'aa barullee rakkoorraa of baafannu. Abaddu jaahiliyyaan ilmi haa barbaadan, haga yoom wallaana usnee qabu. بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Hordoftoota Milkii Booruu bakka jirtanitti, salaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu isin jenna. Itti aansuudhaan, insha Allah, yoo Rabbiin fedhe, guyyaa irraa kana gaafii takka waliin ilaalla. Namni fira kiyyaa tokko kan fira qabiraa hordofaa jedha. Fira qabiraa baana garee biraa jechuun amantii tana keessatti fira qabiraa hordofaa jedha. Sababuma fira qaan garagara ta'aniif jecha na jibba, na balfa, argitanii, firummaa aanummaa jidduu keenya jiru kana kutaa. Anis akkasumatti firummaa aanummaa isaa wajji qabnu kana kan kutu ta'e, yoo inni akkana godhe jechuun itti gaafatama qabamu akkamii jedha. Kanarratti lamatti qoodne ilaaluu qabna. Walan firummaa fufuun waajiba. Firummaa kutuun ammoo haraam. Rabbiin keenya Quraana isaa irratti فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم jedha. Yoo isin kan diinaa kanarraa fagaattan taatan, lafa keessatti fasaada babal'isuu barbaaddan immoo firummaa kutuu barbaaddanii jechaadhaan wanni kun haraama ta'uu hima. Firummaan mubtadi'a illee ta'e, kaafira illee ta'e, firummaan hin haftu. Abbaaf haati isaallee yoo kaafira taate, abbaaf haadhummaan isaanii hafu. Kanaafuu haqa qaban san geessisuma qaba. Firummaa isaallee kutuu hin qabu. Haa ta'uuti, yoo waan sanitti kan isa yaamu ta'e, bid'aa isaa sanitti, yoo immoo namtichi sun humna wahii qabaate kan isarratti hacuucaa wahiitiin bid'aa san argamsiisuudhaaf yaalu ta'e, kana irraa fagaachuma qaba. Didullee qaba. Sababaa kanaatiin jecha yoo fagaatelleen rakkoon qabu jechaadha. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما jedha. Yoo akka ati shirkii keessa seentu kan si dirqisiisan taate yookaan immoo juhdi sitti godhan taate, فلا تطعهما, hin dhagayin isaa waan jedhan kana. وصاحبهما في الدنيا معروفا, laakiin jiruu duniyaa irratti bifuma gaarii waliin jiraadhu jedheeti Rabbiin ajaja jechaadha. Jibbaa isaa saniin inni maasiyaa keessa jira. Nama bid'aa keessa jiru tokkotu nama sunnaa kana jibbacha gaaffiin akkas fakkaata. Inni maasiyaa keessa jira, ati immoo maasiyaa masan fakkaate hojjechuu hin qabdu. Inni firummaa kee yoo kutte, atillee yoo kutte, garaagarummaan hin jiru. أد الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك kan jedhan ergaman Rabbii kana. Nama si khayyan hin khayyanin, atillee khaa'in, innillee khaa'in yoo taatan, bakki itti wal dhabdanuu hin jiru jecha, atillee akkasuma taate. Kanaafuu namni muslimaa rasuulli Rabbi صلى الله عليه وسلم waa'ee Qureeshii kaasaniiti maal jedhan? إلا أن لهم رحما سأبلها ببلالها jedhan. Firummaa qabanii, firummaa isaanii san karaan ittiin fufuun ni fufaa, hin dhaabu, hin kutuu jedhanii dubbatan jecha. Isaanii akkas adaa godhaa turan san jecha, Qureeshuma san. Kanaafuu inni karaa isaatiin waan irraa eeggamu godhuma. Yoo aqiidaa isaa irratti yookaan ibaadaa isaa irratti yookaan diinaa isaa irratti kan cunqursaa wahii gaggeessan ta'en qofa hin fudhu jedhee diduu qaba jecha. Hayyee, jazaakumullah khairan. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, qophiin keenya kanarraa tana turte. Kutaa biraatiin hanga walitti dhufnu, kutaa sadaffaatiin hanga walitti dhufnu, nagayaan nuu turaa. Kutaan sadaffaa waa'ee salaataatiin wal qabatti, gaafiilee lamuma sadii jira. Hanga kutaa sanii walitti dhufnu, wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu isin jenna. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Warra waa beekaa ta'e gaafadhaahi yoo isin beekaa hin taane. Yoo hin beekne gaafadhuuti baradhu jechuudha. Kan beeyne haa barannu, ulamaa haa gaafannu, akka har'aa barullee rakkoorraa of baafannu. Abaddu jaahiliyyaan ilmi haa barbaadan, haga yoom wallaana usnee qabu.